jiruu dachee irraa garaa kee hidhattee murtii hamaa akkasii maalumaaf filatte haalli keessa jirtu tarii yoo siin taane maatii si abdatuuf waa garaan sinnaane abdii nama kuta dhugaadha sichuutti maaf nu madeessitee godaante gachuutti. Jiruu dachee irraa garaa kee hidhattee murtii hamaa akkasii maalumaaf filatte haalli keessa jirtu tarii yoo siin taane maatii si abdatuuf waa garaan sinnaane abdii nama kuta dhugaadha sichuutti maaf nu madeessitee. Poolisiin Finfinnee akkaataa du'a shamarree Qananii Addunyaa Waaqoo qorataa jiraachuu beeksise. Poolisiin magaalattii ibsa baaseen kutaa magaalaa Lammii Kuraa Aanaa Sadiim gamoo Wuddaasee kan turte shamarree Qananii Addunyaa Waaqoo darbii shanaffaarraa sababa hin beekamneen kuftee yeroo wal'aansa fayyaaf gara hospitaala Yaaneet geeffamtu halkan naannoo sa'a 10tti duute jedhe. Poolisiin Finfinnee odeeffannoo erga argateen boodaan garee qorannoo gurmeessuun odeeffannoo teeknikaa fi tooftaa barbaachisaa ta'e walitti qabuuf gara iddoo sanaa deemuun qorannoo reeffaa dabalataaf gara hospitaala Minilikii erguu ibseetii jira. Yeroo shamarreen tun lubbuun dabartetti mana kan ture abbaan warra ishee artisti Andu'aalam Gosaan poolisiidhaan to'annaa jala oolfamuun qoratamaa jiraachuu ibseetii jira. Poolisiin bu'aa qorannoo xumuraa uummataafis akka ifa godhuun beeksiseetii jira. የአርቲስት አንዱዓለም ጎሳ ማናጀር ተናገረ። የሞዴል ቀነኒ ሞት ምክንያት እንዲጣራ አድናቂዎቿ እየጠየቁ ይገኛሉ። የአንዱዓለም ማናጀር የልጅቷን አሟሟት እንዴት እንደሰማና አሁን ያለው ሁኔታ ተናግሯል። የአርቲስት አንዱዓለም ማናጀር ለሊሳ ኢድሪስ የአንዱዓለም ጎሳ እጮኛ ቀነኒ አዱኛ የቀብር ስነ ስርዓት ረቡዕ እንደሚፈጸም አስታውቋል። ቀነኒና አንዱዓለም ከሚኖሩበት ህንፃ መውደቋንና ንጋት 11 ሰዓት አካባቢ መሞቷን ለሊሳ ተናግሮ አንዱዓለምና ቤተሰቦቹ ወድቃ እንዳገኟት አስታውቋል። ለሊሳ ንጋት 11 ሰዓት ስልክ ተደውሎ ቀነኒ ጉዳት ደርሶባት ሆስፒታል እንደገባች እንደተነገረው ለቢቢሲ አፋን ኦሮሞ ገልጾ እስካሁን ባለው መረጃ መሰረት ከአምስተኛ ፎቅ ወድቃ ነው የሞተችው። ሁኔታውን ለማጣራት ምርመራ ተጀምሯል ሲል ተናግሯል። ማናጀሩ አክለውም መኖሪያ ቤቱ አዲስ አበባ አራብሳ ሰንሻይን ተብሎ የሚታወቀው አካባቢ መሆኑን ጠቅሰው ጥንዶቹ በስፍራው ከአንድ ዓመት በላይ መኖራቸውን ተናግሯል። ከክስተቱ በኋላ አስከሬኗ በአቅራቢያ ወደሚገኘው ያኔት ወደ ተባለ ሆስፒታል መወሰዱንም ገልጸዋል። እስከ ምሽት ድረስ ከቆየን በኋላ ፖሊስ መጥቶ አስከሬኑን ለምርመራ ወደ ሆስፒታል ወሰደው። ቀጥሎ ሱሉልታ ወደሚገኙት ቤተሰቦቿ ተወስዷል። የቀብር ስነ ስርዓቷ በአዲስ አበባ ይፈጸማል ሲል ማናጀሩ ተናግሯል። ለሊሳ እንደሚለው አርቲስት አንዱዓለም በአሁኑ ወቅት ለምርመራ በፖሊስ ጣቢያ ነው የሚገኘው። አንዱዓለም ነው ወደ ሆስፒታል የወሰዳት። ፖሊስ መጥቶ ለምርመራ እሱን ይዞት ሄዷል። ከዚህ ውጪ በማህበራዊ ሚዲያ የሚሰራጩ ወሬዎች አሉባልታ ናቸው። አንዱዓለምን ወደ ፖሊስ ጣቢያ የወሰዱት ቃሉን ለመቀበል ነው ሲል አብራርቷል። ማኔጀሩ በማህበራዊ ሚዲያ የሚሰራጩ የተለያዩ መረጃዎችን የተሳሳቱ ናቸው በማለት ወቅሶም ጉዳዩን እስኪጣራ ድረስ በትዕግስት እንዲጠባበቁ ጠይቋል። ጥንዶቹ በቅርቡ ትዳር የመስረት እቅድ እንደነበራቸው ማኔጀሩም ለቢቢሲ አፋን ኦሮሞ ተናግሯል። ከቀነኒ ቤተሰቦችና ከአንዱዓለም ቤተሰቦች መረጃ ለማግኘት የደረገው ጥረት አልተሳካም። የአዲስ አበባ ፖሊስ ኮሚሽን የህዝብ ግንኙነት ኃላፊ ማርቆስ በበኩላቸው በዚህ ጉዳይ ላይ አሁን አስተያየት መስጠት አልችልም ብለዋል። በማስታወቂያ ስራዎች በማህበራዊ ሚዲያ ዝናን ያተረፈችው ቀነኒ የፊታችን ቅዳሜ ልደቷን ለማክበር ፎቶግራፍ እየተነሳች እንደነበር የቅርብ ሰዎች ለቢቢሲ ነግረዋል። ሟች ቀነኒ ዋይን ሙጫ ኪቹ ከናራ ከነኒ አሶቹ እኒ ካን ሳይዲ ቀበታ ዱጋ ሙጫ ከና ሀገ በርባዱ ሙጫ ሱረ ከሌሰ ዱቴ ከና ገዲ ገለበጠኒ ወረረብሰኒ ትጁ ኢሰ ብረ ደርባ ዱጋን ለፈ ጅርቱ አከ ነማት አከ ቦላን ዱርባ ቀቡ tokkotti akkanatti fakkaatuttiin haasa'a isa naasa'uu fi ofii keessa walfaana haasa'a taati. Dhaggeeffadhu. Mucaan kuni akka guyyaa 2-3 booddee lidatii isheetii kan inni jedhamu. Sii galee. Erga lidatii ishee ta'ee suura kaa'aa oolte suura kaatee immoo viidiyoo dhoobdee jirti TikTok ishee irratti. Sii galee. Guyyaan suni guyyaa gammachuu ishee ture jechuun gammadaa turte jechuudha. Suura kaa'aa oolte viidiyoo hojjettee gadhiisteetti ishi gammadaa isheeti ture. Halkan gahe. Halkan abaaramaan sun. Gaafa halkan kuni ga'u sa'aat yaadaaga addanatti meen poointiin hirrafan eegga rafanii sa'aatii 9tti kaatee appaartaamaamti inni isaan irra galani kun iyyuu dubbii qaba baay'isoo dhaggeeffadhaa seeraan. Sa'aatii 9 erga rafanii
yenna namni sibiraa ka'u eessa deemta? Yenna namni sibiraa ka'ee mana banatu obboleettiin mana jirti, abbaan mana jira, eessa deemta eessa deemuuf hin jedhamu hin gaafatamaa beeki. Yenna manni banamu nageessa reeffa duuteetti ciisaa jirtan miti beeki. Hin kaataa ishii immoo dhaggeeffadha. Sa'aatii 9tti kan isheen kaatee of ajjeeste. Appaartaamamti suni yenna isheen achirraa of darbattu. Afaan cuqqaalanii ajjeesanii gad darbatan moo intalatu lubbuun qabuun iyyitu moo namnoo online yeroon kun yeroo teknooloojiidha. Sa'aatii meeqa online irra ta'a? Sa'aatii meeqa taa'ee waa meeqa hojjechaa oola? Namni online hojjetu guyyaa rafaa oolee halkan namni hojjetu beekatu jira. Sii galee buqqee wayii immoo ispoonjii wayiidhaayyuu gad darbatanii achumatti xaxadhee sagaleensaa hafa miti. Sii galee namadhaa amma fooqii 5 irraa gadi dhuftutti inni iyyama. Sii galee yenna iyyamu immoo maaltu maal ta'etti mana banatti ilaaluu dandeessa. Sa'aatii sana daftee qaqqabde. Garuu sa'aatii 9tti intalli kun darbatamtee yookaanis of ajjeestee inni reeffi sa'aatii ganamaa ka'amee argamu sababa maaliif jettee of gaafattamee ammaati akka namaatti 9tti namni ka'ee of ajjeese ganama innati kaatee argitu maalidha mee rakkoon isaa maali? Even sa'aatii tokko rimni siyaa qabu sa'aatii tokko booddee hin kaatu ati. Isa dudduuba waa baay'eetu jira jechuudha. Sii galee mana keessa rakkoon jiraachuu danda'a. Obboleettiin intala kana faana rakkina garaagaraa qabaachuu dandeessi. Haati mucaa kana faana walii galuu dhiisuu danda'a. Namni waa meeqaan cannaqamuu danda'a. Sii galee yeroo baay'ee warri obbolaan dhiiraa jechuudha. Obbolaan dhiiraa keenya gaafa fuudhanii maatiin xinnoo ishee rakkina dubartoota sanarra geessisan baay'eetu jiru. Hundi keenya hin beekna. Maatii guddaarraa dhalanne obbolaan durbaa hin qabna. Obbolaan durbaa keenya heerumanii warri dhiiraa keenya fuudhanii hin beekna waan ta'eef sii galee. Dabalataa Andu'aalem doorsisamaa ture ofiisaa bocochoo keessa ga'ee bu'ee nama wanti jedhamu Andu'aalem isa nama beekamaa nama sa'aatii kana onlaayinii akkanatti qabe kana dhiisiiti. Sagalee isaadhaanii beekamtii isaadhaanii Oromoo jirani keessa artistoota jirani keessa isa ija inni amma mucaan kun sii galee mucaa mootummaa kana faana olii galee jireenya mataasaa jiraachaa jiru jeneraalota meeqa faana olii galee hojii isaa hojjetachaa jiru kana dhiisiiti. Ana isa taraa kanatti bilbiltee gaafaati na doorsistu teelee deemeen namni kun akkas na jechaa jira an jedhaan eddeen ni jiraatu maal akka inni ta'ee deemeen adda baafadha jechuudha. Namni Andu'aalemiin doorsisaa ture yoo jiraates Andu'aalem nama taraa miti sii galee nama silkii tokkooni silkii kana barbaada utuu teeleen deemin an Andu'aalem Gosaadha. Silkiin kun na doorsisaa jira silkii kana barbaada nama jechuu danda'u. Sii galee dhugaansaa ammayyuu waaqa qofatu beeka. Sii galee garuu waan nutti fakkaatu haasa'uun dirqama. Waan sitti hin fakkaanne gama gamana dhaabbattanii akka walitti siqxanitti dhugaa namaa tokko dhugaa nama qulqulluu tokko balleessuuf hin yaadina. Sii galee mucaan isheen baddes dhiiga keenya mucaan inni hidhamu kunis dhiiga keenya sii galee garuu immoo obbolaan keenya gara fuulduraa dhufanii fi barnoota akka ta'uuf wanti dhugaan tokko waaquma sodaadhaa guyyaa tokko dhugaa Oromoo tokko as baasaati uummata kanan beeksisa. Namni adabbisaa fudhatu haa du'uu miti beeki. Haa baduu haa buqqa'uu jibbarraa qabna miti beeki. Mucaa kichuu mucaa akka ija keenyatti ilaalu. Mucaa uffattee hin quufne mucaa fiigdee kolfitee hojjettee hin quufnetu dhabamte sii galee. Kun immoo akka namaatti sitti dhaga'ama. Gaafa teessee yaaddu. Kanaafiyyuu dhugaa ishee barbaada. Saayidii qabachuu dhiisaati.